Ministeri Muummee Dr. Abiy Ahmed hojii gaggeessitoota Confederation Waldaalee Hojjettoota Itoophiyaa waliin mari'ataniiru. Marii isaaniis hariiroo hojii gaarii uumuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu ragaan waajjira muummee ministeraa irraa argame ni mul'isa. Itoophiyaan Chaayinaa waliin hariiroo daldala alaa qabdu xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu ministeerri daldalaa fi walitti hidhamsa naannawaa beekse. Simpoosiyeemiin ce'umsa beekumsa Chaayinaa Afrikaa Chaayinaa magaalaa Beejingitti gaggeeffamaa jira. Ganna bara kana qofa lammiilee miliyoona 4,100,000 deeggarsi namoomaa taasifamuu koomishinarri koomishina hoggansa sodaa balaa ambaasaaddar Shifarraa Takilaa Maariyaam beeksisaniiru. Poolisiin federaalaa meeshaaleen kontirobaandii birrii biiliyoona 11 tilmaaman akka to'ataman beeksise.